maaliif namni gisee du'e akka nama jaalata sa baay'ee jaalatanii ni miti baay'ees gadditaniif ana mamciyo sani waliin illee guyyaa takkallee haasee hin beeku hin sobu waan lafa kanarra hin jirreefisi haasee illee waliin hin beeku garuu guyyaa takkallee na aarsitee hin beektu waan isin post gootu keessatti yoo kajibe arra rabbiin kun narratti ragaadhaan isin bika dhugaa jirti guyyaa takkallee itti mufadhee takiin immoo maaliif akkana godhatti illee jee hin beeku gizee hedduu Facebook irraa naa dhufa wanti isin hojjettu qonna hoobalchiisuu malee guyyaa akkam akkana godhatti jee hin beeku Senegalais akkama kitti Rabbina harka koyoon koofle mana jaako gizee to baka just jaale abba mana isitif qabdu gizeen laalu wow dasna jee baka confidence isin qabdu gaafa laalu wow jeen bira darbe an gizee meeqa kanamni dilluun arabsun dhageessu abo micoomtun jabdu dhajeetuman bira darbe mane guyyaa takka hundina dazim yaaragat እንኳን በውስጥ እንኳን biyaalaaq Rabbina harka waante maalif jannaan namni keenya jechi afaan kee keessaa bahu summiidha afaan kee keessaa bahu summiidha jechi afaan kee keessan kana keessaa bahu summi lafee nama cabsu jechuu wanni isin barreessan already micoontun ani deemuuf hin deema gizeetti video post gootulle commenti jala deemtanii waan saasa di dura deemtanii osoo laaltan turte maalif deemi sirra amma afura fudhanne yoo dhugaate yoo akkaste yoo akkanate yoo akkaste arabni isinitti fakkaatina namni irra guddaan kaisii qeequ muraasa qofaatutu maalif maal taateeti booni nagiyaami fayyaami kajau nama muraasa irra guddaan sita galagalle jaan jechuu so micoontu wani singo abuute tichitunis fi'e yaani ish dambara annawma histi akana ma qabdi wallahi anna gizuma hunda wechu an gizuman haasawti tichaafi waan arki gizeen arki billich najja gizuma hunda jechi afaan keessan keessa boqon waan gaarii ta'u qab maal faayatanin mucaa jeeste mucaa kana maallaqaan bitatte mucaan si jalatti du'e mucaan eegasi waliin jiraate qallate inshallah nyaatani yoo nyaate gooteetti kannite dirqama isii furdisuu qaba sammuu keessan keessa kanaatu jira jechuu namni tokko gaafa ol fuudhe takin gaafa waliin jiraate friendite qallate furdateettan inshallah nama yoo nyaate illee hin furdanne jechuu dubartiin takka isa furdisuudhaaf dirqamni irra jiru jechuu gabbachuu Senegalais sammuu keessan gizuma hundaa kana huqqate ajjeeste qallate nama fakkaatu ettan bibala saw maymasil santaalla khabideen haada keeti waggaa 30 nyaatte deebiste khaabba mana keeti 30 nyaatte kana man fakkaanne meeqatu jira jechuu Senegalais miti dhugaan isinitti maabar dhiisii maaliif dhiisa dhugaa wali himne yoo ka wal sirreessune taana dhugaa deemne wali sirreessine jechuu moraali nama cabsa nam tokko akkaste akkanate maallaqaan bitatte yoo jaalala sinjaan hamilee nama cabsa Senegalais commentiin isin barreessan sababni isin itti dute commentii keessan ta'e maybe rakkoo biraas ta'e rabbi haa beeku garuu nuti akka nama tokkotti jecha afaan keenya keessaa bahu akka dubartootatti sirreeffachuu qabna dubartiin hedduun of ajjeesaa jirti furmaanni of ajjeesuu tahee jira namni amma arra hundi keessanuu akkatti isiif dubbannu isiifdhaaf wanti jennu kun namni isii hubate ni jiraahi gaafa isiin viidiyoo san post gootu commenti jalatti maal taate maal dhabdeer dhiisi jee namni commenti gaarii barreessiif ni jira hin jiru maaliif carraan dubartoota kana ta'e namni dubartii hubatu ni dhabame jechuu miira isiina miidiyaa kanarra dhufte yoo ha ibsutte miidiyaa kanarratti illee waan arrabstaniif waan gaarii waan hin barreessiniif namni akka fedhinnaa isa deemu mirga qaba Senegalais feetu akka oromoo ta'uu qabdi feetu ammoo akka faranjii ta'uu qabdi mirga isii teechu life style yeraasu life style no Senegalais nam maallaqa taate isin gammachiisuu hin danda'u ilmi namaa namni kamuu nu haa gammachiisu jettanii yaadina doolaara qofa isin gammachiisuu danda'a miira nama hundaatu kan to'atu danda'u doolaara qofa malee ilmi namaati miti
Kanaafuu bultii namaa keessa seentanii namni waan barbaadee godhillee koomentii badaa namaa hin barreessina. Koomentii badaan amantii keenyattu dhorkaadha. Nama waa jechuun jechuu qalbii namaa cabsuun bataamitti kabbaadidha. Waan tokko farratti argama jechuu. Micootana ganama galgala arrabsaa turtan. Gaafa isin makiinaa bitullee isa kabituu qabu ati dubartii taatee akkamii bittaa waa hedduu jechuu turtan isin galee. Komantii kanarraa amma warri arra isii bocu hundi irra guddaan warra isii qeequ ture, warra isii arrabsu ture. Maal isinirraa goote yoo jedhamee isin gaafate waan isin goote kan qabu. Garuu isin aarsite jechuudha. Maaliif jireenya keessanii gammachuu waan hin qabneef jireenya namaa gammachuu dhabsiistanii jechuudha. Dhugaa walii himu bareeda. Irra guddaan furmaata godhataa jirtan du'a jechuudha. Dubartoonni keenya warri ammallee jirtan jechuudha. Warri jechuun yaada kana keessa jirtan furmaata of ajjeesuu hin godhinaadha. Abbaan manaa keetillee yoo ta'e hanqa muraasaa gadda malee ni fuudhaa hin dhalaa hin jiraata ilmoo fidee jechuudha. Bakka yooldaal yinooraal allaqa kan miidhamu harmee keetii fi abbaa kan kee fira kee obboleeyyan kee qofa zalaalam alam gubachaa kan jiraatan isaan qofa. Maybe sababa abbaa manaa keetillee of ajjeesuu dandeessa jechuudha. Amma sababa waa'ee boonii osoo hin ta'e waa'ee dubartoota biraatu tarii abbaan manaa keessi aarsee dubartii biraa jaalatee waan ati yaanne godhuu tantaa yihid isin galee siifillee jireenya biraa ni jira. Akkuma inni dhiisee jireenya biraa filateetti atillee kabraa filachuu mirga guutuu qabda. Gizuma hundaa'u hin himna jechuu kana dururraa eegalee ni dubban. Ifiin ajjeesina. Dubartoonni ofiin ajjeesina. Waan fedhe rakkoo fedhe sittaatullee ummaa kan kee kan si deessee waggaa baatii 9 guutuu gara si baadhattee siif jecha cabxee siif jecha gurraachoomtee siif jecha waamee qataate san yaadadha. Wandi biheed wandi maxalannaa ta'e dhumatte yiheedaal himaxal kan isa fiduu dandeessa kabraa fiduullee hin dandeessa ammallee sinigalee kabraa fiduu hin dandeessa. Maa of ajjeestan namni isin hubatu yoo dhabame rabbiin isin hubata. Rabbii keessanii hojii haasawa. Dubartiin takka ennaa murtiin du'a ta'ee jira. Dubartoota hedduu of balleessaa jira miidiyaa kanarratti namoota beenu waggaa kana keessa namoota hedduutu of ajjeesaa jira. Fooqirraa kan darbaa jiru kan dawaa nyaataa jiru kan mana madaam keessa du'aa jiru nama hedduudha. Isin galee murtiin keessan kana ta'uu hin qabu dubartoota. Rabbiin isin waliin haa jiraatu. Rakkoo keessa rabbitti himadha. Obsa inni deemu irra guddaan dubartiin kan irratti abbaa manaa kan kee maallaqa ergitee tarii maallaqa ergitee waggaa meeqa guutuu mana sannaa jaari jettee mana ati waliin jiraannettee itti yaaddeessan dubartii biraa waliin jiraatu danda'a jechuudha. Garuu waan isin hubachuu qabdan tokko wanta hunda anka guyyaa muraasaatiif ati haa miidhamtu malee mo'attuun si osoo beeyte osoo obsitee jiraatte kan mo'attu si jechuudha. Gizee hunda miidhamtootaatu mo'ata. Garuu rakkoon keenya obsa waan hin qabneef malee nuti dubartoonni akka ijoollee daa'imaati. Dubartii jechuun ta waggaa 40 taate ta waggaa 15 taate dubartiin dubartii. Miirri dubartoota guddoo fi xiqqoo hin qabdu baay'isawee waan hubachuu qabdan jechuudha. Dubartiin amma ati guddoodhaami maaf akkana taate hin jedhamu. Dubartiin bakka xiqqoodha if sammuun gizuma hundaa'u dubartiin miirri isii hedduu xiqqaadha. Umriin isii guddaa ta'ullee miirri isii hedduu xiqqaadha. Dubartii ofirraa miira isii hedduu eeguun barbaachisaadha. Okay? Tokkoffaa dubartiin gaafa heerumtu. Lammaffaa dubartiin gaafa deessu. Dubartiin gaafa garatti qabattu. Jechoota yoo jetteen yoomillee hin dagattu jechuudha. Anqa feete waan barbaadde gootullee dubartiidhaan waa jechuurra osoo isiin nyaachisiin siif ni beeloyti. Nyaata yoo ittiin kanniin maallaqa yoo ittiin kanniin siif ni obsiti. Garuu jecha siif hin obsitu. Gocha siif hin obsitu obboleessa koo. Kanaafuu dubartiin haadha teessanii obboleettii teessanii miira isii hubadhaafi. Ka isiin feetu waan xiqqaadha maallaqan barbaaddu kanan barbaaddu biyaans jechoota anamma jechoota alchilam iqartaan akka maakitti waa ja'u namni tokko waa ja'u lafaa kee yoo waan ajjajjee
nin aareechu sammuu kees na dhukkubas mataa na dhukkuba isin galee maali hin barbaannu nuti jechi namni waan jechuu tana isin galee obsallee hin qabnu waan ta'eef kanaafu dubartiin akka daa'imaati miira dubartoota hubachuu qabdan gaafa gaddite maal taate fuula isirraa beeksisti dubartiin gaafa gadditu gaafa waa ittiin tottollee deemsa isirraa beeksisti jechuu dhiirri sammuu qabuuf dhiirri qaruuxeen hin beeka shunkurtii cirurraa beeksisti baanta naddeet kaalabbaat jireenya isii gadda yoo ta'e ifirratti beeksiste jechuun ifirratti abdii muratte jechuun waa'ee duraa beekuu dandeessan isin galee kanaafu dubartiin isiniif waa hunda waan ta'e